Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuune, akkam jirtan? Nagaa. Har'a waan takka takka isin daddaawwachiifnaa. Magaalaa Mariyaat tana keessa imalli keenya karaa biraatii mitiisi. Namoonni chaanaala kiyya kanaaf haaraa taatan, chaanaala kiyya kana subscribe godhaa. Ni qabbanaa'e oo uwwisame. Ammaan booda chaanaalli kun barnoota qabatee isinii dhufa, barnoota bareedaa waa'ee tradingii irratti, forexii irratti, akkamitti forexii barannee trade goonaa, jalqabarraa koorsii tokkoffarraa kaasee hanga koorsii dhumattiin isin barsiisaa, insha Allah. Qophii biyya xumuree gadiin bahaa, hanga xiqqaattullee free koorsii, no money, maallaqa malee free koorsiidha. Waan hin beekurraa isiniif qooda. Barnoonni kiyyarra kanarratti bakka biraatii illee barnoota irratti akka dabalattan, bakka isin barnoota irraa dabalachuu qabdan isiniin gorsaa, isiniin qajeelchaa. Chaanaala kana subscribe godhuun dagatinaa, nu jajjabeessa. Magaalaan Riyaadilleen akkana faffakkaatti. Ganda Arabaa kana keessa imalu jirra. Imalli keenya kun ganaadha, dhumuun dhiyaatu. Tan akkasittiin isiniin jaa. Insha Allah, chaanaala kanarraa waggaa 2 guutuu badeetiin jira. Waa post godhuu gama YouTubeiitiin hin dhiise. Miidiyaa kana barnoota ayya sossoofte bareedaadha jeeti irraa barnootuma irratti focus godhuu ture. Insha Allah, amma barnoota kiyyaas xumuruuf ji'a 2 akkana na hafe. Ji'a 2 booda hojitti ni kataha. Eegaan hojitti isiniifis waan hin beeku isinii qoodee, akkaataa wanta kun irratti fayyadamtanis karaa isinitti agarsiisaa, wajjiin taanee fuuldurri keenya ifenna, fuuldurri keenya badhaadhaa. Tan akkasiitiin isiniin jee, jaallan kiyya, chaanaalaa irra deebi'een isin Afar bila, gaafadha. afar bila Like, jeema. Subscribe godhaa, viidiyoo tana faffacaasi. Wiiboo rabbumaa jiraati, hin dhiistee biran taa'iniiti. San akkanaati. Magaalaa Riyaataa as daddaawwadhaa. كيف magaalaa Riyaatuun? كيف كيف؟ طيب طيب ولا ما في؟ كويس. Peejii Facebook kiyyaatti illee follow godha, Jaarsoo Fix jaa. Amma miidiyaa kiyya hunda duraan Jaarsoo Show jechuu ture, maqaa jijjiiran jira, Jaarsoo FX ittiin jijjiire. Insha Allah, akkuma maqaa jijjiirratti liveiin teenya isaa jijjiiramtu, rabbi anu irraa tolchu qabu. Insha Allah, ni jijjiiramti, hafan qabdu jijjiirama. Tana kanaati waap.